Hello Raachuu, ana Mubaarakii. Ati yoo dhiira taate maakiin kee na harka jirti, kottu fudhadhuun. Abbaa manaa keetii akkumatti si gaafatetti kennuufi qabdaa jedhe. Anaanis na sodaatiin, abbaa lubbuu kee. Rabbii kee sodaadhu, naa kottu. Naa fi firraa wal dhorkina. Naa kottu. Naa kottu. Kam arraba tana san isiin jechuun barbaadu. Naa kottu. Naa kottu. Deemiif kaa, deemiif, naaf kottu sin jechaa jirtiim dhiiroo. Maanni beektaa, durbar argee akkana yeroo haasoftu loliisa qofa sitti hin fakkaatin dhiiroo. Tarii jaalalaaf ta'uu danda'a. Dhaqii carraa kee mokkaradhu. Dhugaa rabbi. Jirra jirtuu matqashitee, akkam nageenyi keessan badhaadha? Walitti deebinee jirra gaarras. Akkamiin na simattan? Akkamiin na simattan? Like itti naa roobsaa. Like itti naa roobsaa. Arras gaa viidiyoota hedduutti bohaartan social miidiyoota hundarraa, TikTok, Instagram, Facebook, eenyuun nu afeere hundarraa walitti qabamee isinii dhufe, ittiin bohaartu, ittiin bashannantu, shaa shaa jettu. Maarree, chaanaalii kanaaf haaraadhaa subscribe godha. Subscribe godha, uummata qashtii kanatti daamana fiirraa kosa guddaadha. Gara viidiyoota keenyaarraa deemna. Namni akkasii tokko hunda keessan qunnamee beeka. Hundi keessan nama akkasii sun qunnamee beeka, dhugaa rabbi isiniin jedha. Cidha irratti ta'uu danda'a yookaan immoo barumsa eebbaa irratti ta'uu danda'a. Namni akkasii tokko isin qunnamee beeka. Yeroo baay'ee immoo nama akkasii ijoollee safaraa keessaa ta'u beektu, ijoollee naannoo ta'u, ijoollee manaa warra jedhaman, dhugaa rabbii waa xiqqoo qammasu sabooddee eegee seenaa ajaa'iba keessa seenu. Kan namatti tolu garuu maatiin achitti argamee mucaa akkas ta'u sana arge yeroo manatti deebi'u, "Mucaan koo mucaa manaati, mucaan koo nadhii dammaati, warqee koo, kottume tu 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 asiin godha." Hello Raachuu, ana Mubaarakii. Ati yoo dhiira taate maakiin kee na harka jirti, kottu fudhadhuun. Mubaarak, maaki koo tuqxee tuquu miti, tafkiin mana sanaa tokko tuqnaan ani sii nyaadha sii dhufe. Sa. Garmaamu tola. Garmaamu tola. Dhugaa rabbi hedduu namatti tola. Maanni maakii maanni akkamiin si leenjisne, akkamii qabamuu dandeesse? Raachuu goota Amboo, tiriidantii Oromoo, abbaa warraa maakii, raajii fiddee jirti dhiiroo. Raajii fiddee jirti. Namni raachuu jaallattan koomantii jalatti "Raachuu, raachuu" jedhaasti jaalala isaaf qabdan ibsaami. Tarrrr. Furdoo bareedduu lixaa siin eenyuma siin gita, qaqalloon sirraan tolu. Suree bal'aan si bita, suree bal'aan si bita. Suree bal'aan si bita. Bashaatuudhaaf baastan miti, bashaatuudhaaf ta'uu qaba. Yoo siif miti hin taane illee affeeraani, dhugaa rabbi surree qallaan siif hin ta'u, dhugaa rabbi anas si himaam. Buufa ibboon si gaafadha irra ibboo. Hibbaka. Afaan qabdi hin nyaattu, afaan qabdi hin dubbattu. Kun maali ibboodhaa kun? Maali kun? Indoomni hin garre? What the fuck, fuck you? Maani kun ibboodha Oromiffa. Doomlinger Amaariffa. Dhumaa eessunutti itti guutaa koomantii jalatti. Manni maal taate? Bareedduu. Wanti inni aarsa beektaa? Maal taatee mucaan anaayi? Abiddi gaafa aaru bishaatti naannaan hin dhaama. Kanaaf jedheen. Hin dandeessa. Ayyee ijoollee, viidiyoon keenya inni itti aanu immoo dheerachuu danda'a. Dhugaa rabbi ani iddoo itti bu'aareef kan isinii fidee dhufe. Xiqqoon dheerataa, garuu immoo itti bashannana. Aga dhumaatti ilaalaa itti bashannana, dhugaa aan hedduun itti bashannane. Abbaa lubbuu koo katafaana achumatti bataskaana walumaan qaddasna. Waliin hojjenna waan ta'eef haati manaa gowwaa fuudhe. Gowwaadha haati manaan kiyya jedha. Waanuma argite odeessiti. Waan ta'e hundaa odeessaa bulti. Egaa abbaa warraa kiyyaa samoona kana waan ta'e hin beeku, akka hin taanetti naa kenni jechaa jira jetteetu, mana kanas balleessee haraama godheera jette. Mana kana haaraa mana jalaa godhe naa kenni jedha gizeen dumaa samoona kana jijjiirameera maal maaltu jira bataskaana sanaa itteetuma qeesii sana gaafatte. Amma qeesiin kun akkamitti naa kennisiin jedhaa jedhe. Maal naa kennedha amma beektu akkamittiin dubbadha reeshiin jettee jennaan abbaa manaa keetii akkumatti si gaafatetti kennuufi qabdaa jedhe. Anaanis na sodaatiin abbaa lubbuu kee waan ta'eef akka inni jedhe sanatti natti agarsiisi maa rakkoon hin jiru anaan na sodaattaa jedhaan beektaa. Bakka ani fuuldura kanatti sin agarsiisu ol seennaa ittiin qeesiidhaa bishaan qabateera. Amma kunoo karaa jiisuma hundumaa samoona kana jijjiirameera. Moobaayilii kana laala moobaayilii guddaa tokko bitateera achirraa waa argeetu waa laala waa buufatee bakka karaa duubaa jedheetu mana didee. Akkamitti karaa duubaa siin jedhee natti agarsiisii ani የነፍስ አባትሽ ነኝ አሳይኝ jedhaan. ምንም ችግር homaa rakkoon hin jiru jedhaan beektaa. Aan akka jannata galtuun si godhaa jedhaan jaarsi. Amma gaa karaa duubaa ishiin akkumteetti soqolteetti agarsiiste. Jaarsi bakka amma akka lu'aatti baziin qurbunoon dhii jedhaan. Akka amma karaa kanas dhiyoodhaa jedheetuma wanti bakka maamu jedheetuma karaa kanas dhiyoodhaa jedheetuma bakka ውስጡም ውጭውም ስለተበላሸ መረጨት አለበት jedhaan. አበላሽቶታል jedheetuma karaa alaas karaa keessaas በቃ በቱቦ ነው የመታጠብ ያለበት እንጂ አሁን እንደዚሁ ከላይ ከረጨሁት ስለማይሆን ከውስጥ ስለተበላሸ ከውስጥ ጀምሮ መወገድ አለበት ቆሻሻ jedhee amma gaa tubboo seensiseetu tubboo isaa lallaafaadha ishiitu natti himee ምን አይነት ቱቦ ነው jennaan ደረቅማ ለስላሳ ቱቦ ነው ያስገቡብኝ jette. Amma inni kaa waan godhe godheetu waan racca'u racca'ee ba'e jechuudha. Facaasus facaasee. Amma gaa natti innaan dhufus natti himte gaa. Innaan dhufu kana hundumaa gowwaan kun natti himte bakka abbaan dhufanii mana kiyya abbaan nafsii itti hime waan አንድ ነገር አላስቀረውም ነገርኩት። ittiin hime jette. ምን አንተ ሁልጊዜ እየሰከርክ ከኋላ በኩል ስጠኝ የምትለውን እንዴት እንደሚሰጥ ሁሉ akkamitti akka itti kennamu itti himeen amma jannata na galchuuf tsaloota naa godhan natti racca'an jette. Akkamitti sitti racca'an jennaan tubboo lallaafaa tokkoon hin beeku galchaniiru. Amma gaa qaaree gubadhee tanin jaarsi waan racca'ees naa galeera. Bataskaanatti gaafa sanbata ol agarre gaa innis hin qaddasa. Anis diyaaqoniidha innis gabasiidha. Hin qaddasa amma anatu taranyaa ga'e taranyaa kooti akkaataa kanaan hin qaddasa gubadhee aaree jechuudha. Abbaa ምሩ የሰው ሚስት አይምሩ amma gaa innis gaa beeki galeeraa fi taarraalle ትደምናለህ ምን አባትህ ታመጣለህ? Anis karaan koo ga'eetu namni gaa ala kanaa waa tsalootumatti fakkaateetu uummanni bataskaana keessa dhaab ameen. Tsalooti miti nuti waan biraarra jirraa waa. ታራለህ ትለምናለህ ምን አባትህ ታመጣለህ naan jennaan anis immoo ለምን አራለሁ ለምን እንደምናለሁ ሚስቴን እንደነፋ ሚስቴን እነፋለሁ። አቤት Hin dandeessa dhugaa rabbi. Hin dandeessa dhugaa rabbi hin dandeessa. Akkam ittiin bohaarre ittiin bashannanee dhugaa rabbi ana hedduu na kofalchiise hin dandeessa. Ayyee gaamatti qashtii viidiyoo sanarra isiniif qabadhee dhiyaadhe ittiin bohaartu ittiin bashannan shaashaa jettu dhiyaadhe isinii qabadhee dhiyaadhe kana fakkaatu turanii agas viidiyoo kan biraa walitti deebinutti gaa nageenyi keessan akka cirracha bishaanii isiniif haa baay'atu jecha warri laakiin goone like gochaa subscribe warri goone illee subscribe gochaa uummata qashtii kanatti daama.